Haaromte ni dur tahee. Erga Islaamummaan qalbii isaa irra gahee, maalummaa iimaanii dandamatee kahee, argee akka seerri Rabbii gaarii tahee, maal jedhee lolaa ture amma maaluman ta'e? Akkas ofiin jedhee erga gaabbee kahee, jedhaniin nabiyyiin Rabbiin asiin si gahee. Siif dhiisaadha inni waan duraanii ta'e. Seeyfiin kee Islaama irratti kan dur jabaa ta'e, sichi Islaama irraa lola waan aduwwee ta'e. Khaalid inshaallah jedhe dhaggeeffatee ka'e. Achumaan ol ka'e lamuu khidmaa diinii bifadli rabbika yaa qaahir al-kawni. Fadli Rabbii keessa aqiidaa wal gahee, Islaamaaf Khaalidiin fidee waliin gahee, bakka mallee gahee bakka maluu gahee, bakka isa fakkaatu reefuma wal gahee, akkuma duraan kaafiraaf humna tahee, amma immoo waraanaa nabii Rabbii tahee, abbaan isaa jalleen ari'aan gaadhaa bahee, utuu shirri yaadu wal galee gabbahee, kufriin haguugamee addunyaa irraa kahee, Khaalid kana keessa amanee milkaa'e, achiin khidmaa daawaa gurmuu ofirra kaa'e, waardiyyaa aqiidaa dhaabbachuuf qophaa'e. Lamuu yoom gattaa'e karuma hundaanii bifadli rabbika yaa qaahir al-kawni. Achumaan ol kahee turtee fi muraanni lola mootaa deemee sahaabaa wajjini. Sababa lolichaa dubbadhe duraanii, gaafa Rasuulli erga nam 3000n kan jarrittiin lolan 200,000n kun fiilmii fakkaataa har'a yoo yaadanii, hooggantoonni sadan gaafas yaa'een. Hello. Amma darsirra jira, booda sii bilbilaa magriiba booda. Darsii jira, darsirra jira amma. Zaydii fi Jaafariin ammas Abdallaani akkuma nabiyyiin dhaamante dubbini. Jumaan Khaalidiin filatee waraanni gaafa sana Islaamaaf lola jalqabuun waraana hiriirsee toftaa jijjiirraani. Rabbiin humna tahee beerra hansinaani. Galata Rahmaani galanni injifannoodhaani bifadli rabbika yaa qaahir al-kawni. Sanboota hafeen beeku nabiyyicha biraa gaafa fatii Makkaa isaanii wajjin jira. Sahaaba 10,000tu deema Madiinaarra. Nabiyyi Makkatti tun dhihaatiin dura qoqqooda waraana bitaa fi mirgarra. Daaboo imaamaa dhaaban fuula duraa, Zubeeriin taasisan ajaja mirgarraa. Murna tokko isaantu adeemaan boodarra, Khaalid ibn Waliid bobbahee bitaarraan. Ajaja fudhatee Rasuula Rabbiirraa jedhanii yoo dhayxee geesse Qudayyirraa. Nama siin loluu dhufe jire morma siirraa, hundaanuu Assafaa irratti wal agarraan. Achiin adeemanii fageeffatan karaa. Khaalid dura deema waraanni boodarraa, qawmiin tokko jaraan loluuf mataa marraan. Of duratti argee Khaalid dalaalarra. Akka jarri loluuf qophaa'an agarraan dura bu'ee dhagee seeni jidduu jaraa. Morma sirraa jiree nam 12rra. Jarra jajjabaa bakka tana jirra. Nama akka ofiin seenee waan deemu lafarraa. Ittarjaiseeti bakka kaan samiirra. Achiin bu'ee kara haajaan dhumnaanii bifadli rabbika yaa qaahir al-kawni. Duulli fatee Makkaa akkasiin banamee, beeyti Rabbii keessaa maafuun diigame. Tokkichummaan Rabbii hojii mul'ifame. Naannoon kaabaa shirkiirraa qulqulleeffame. Ammas kanatti aanee wanti hojjetame. Biyya adda addaatti saafaan ergame, maafuuta gurguddaa caccabsaa jedhame. Kan mukaaf dhagaarraa qoramee dhaabame, kan jaarraa beekamuu damee gabbarame. Jarra abbootiin fardaa furgaatoo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جرتن أجيفتوتا كينك خيري دا. الحمد لله رب العالمين. دران درسي ربي نجها ولت نديب سفارون كإساتي جدا. كانت أنسور أنا كما بيك مدرسين كينك قويا سينا صحاب ديcha maqaan isaa jedhamu jechaadha. Abdullaahi bin Ummi Maktuum. Fakkiyyuu Abdallaahi bin Ummi Maktuum isa kana jechu. Abdullaahi bin Ummi Maktuum inni kun nama ija hin qabne, guyyaa keessa irraa hin banne, ijji akkasuma dhalate. Isumaa ija hin qabne Rabbiin subhaanahu wa ta'aala akkasitti isa uume. Nama ija qabu caala immoo. ومن الحكمة nama keenna ka har'aa ka ija qabu kana miliyeenatti illee lakkaahamu. Abdullaahi bin Ummi Maktuum nama ajaa'ibaati duuba. Nama Rabbiin sababaa isaatiif nabii keenna komate. Nama isaaf jecha Jibriil samirraa bu'e. Nama komii isaatiif jecha aayanni 9 suuraa Abasaa irraa bu'e. Suuraa Abasaa aayata 9 jechuudha. Ta nabii keenna komattu ta akkasiittu bu'e sababa isaatiif jecha. Allahu akbar. Sahaabdicha ajaa'ibaati. Nama Rabbi jaalate subhaanahu wa ta'aala. Lallabaa nabii keennati, mu'azzina nabii keennati, ka azaanni isan dabarre ija dhabuu waliin. Gaafa Madiinatti galan mu'azzinni Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam lama, tokko Bilaal bin Rabaahaa jedhama, tokko Abdullaahi bin Ummi Maktuum jedhama, ka amma dubbatu jirru kana. Bilaal halkan keessatti azaana yeroo Ramadaanaa, Abdullaahi bin Ummi Maktuum immootu yeroo salaata azaana yeroo fajriin bahe. Akka kanatti addaan qoodatan. Isan dabru jedhan duuba agartee yeroon sun nabiin keenna Bilaal halkan keessatti azaanaa nyaata isin hin dhoowwin jedhe. Yeroo Abdullaahin ilma Maktuumii azaane immootu irraa dhaabbadhaa jedhe nyaatarraa. Eega fajriin bahe azaana. Tayyib. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gaafa nabiin keenna salawaatu rabbii wa salaamuu alayhi Makkaa keessa jiru gurguddaa Qureeshii Makkaa walitti qabee haasawuun itti seene nabiin keenna. Isaan amansiisuudhaaf yaalii godhe. Ammaa amananii qaceelanii naaf agartee deeman karatti deebi'an jedhee lubbuu isaa jara jala harkise Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Isaa gurguddaa Qureeshii kophatti haasawuun itti jiru Abdallaan ilma Maktuumii ilmi irraa baratuuf nabitti dhufe. Warri warra bobboonaadhaa nama akkanaa yoo biratti argan awwalaayyuu haasoyni isaanii nu hiyyeeyyii kanaa waliin akkamii walitti qabamnee teenna diinii hiyyeessaa jedhanii duraa agartee ka tuffatan haala isaanii ni beekaa nabiin kenna. Yeroo kanaan keessatti Abdallaan ilma Maktuumii osoo natti dhufuu baatee jedhee fuula guure Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Jecha Abdallaa ilma Maktuumii yaa Nabi Muhammad waan Rabbiin si barsiise na barsiisi ka inni jedhu dhiisee inni na dura eessa na jalaa dhaqaa miin barsiisaa jedhee haasawa gama jaraa deebise. Achirratti Rabbi komatee aayata 9 itti buuse. Akkamitti isaa iimaanaa kana dhiiftee ganaa warra iimaanarraa boone kadhatta yaa Muhammad jedhee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala nabii keenya komate. Abdallaan ilma Maktuumii yoo jedhan nama isaaf jecha agartee Jibriil samirraa bu'e jedhaniin duuba. Nama Qur'aanni samirraa bu'e isaaf jecha. Nama beekamaa akkanaati duuba. Durri nama hijiraa bahee jedhanii yeroo lakkaahan isa dura namni tokkollee hijiraan baane Mus'abii ilma Umeyrii yoo ta'e malee. Isaa fi Mus'abii ilma Umeyrittu gara Madiinatti waliin bahanii labbaa takka Mus'ab qabatee labbaa takka agartee inni qabatee magaalaa Madiinaa adda qooddatanii ilmi Rabbii barsiisutti seenan. Osoo nabiin keenya achitti hin galin. Haala kanaan warra ummata amansiisee magaalaan Madiinaadhaa harka isaaniititti islaamofte jechuun ni dandahama guututti. Nama waa hagoo malee irra hedduu ormaa ka amananitti dhufe nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Namni gahee kana taphate Abdallaa ilma Maktuumiitii fi Mus'ab bin Umeyr. Jara kanniin lamaani duuba. Nabiin keenna isaa kana achi booda akka gaafa Rabbiin isa irra komateetii ni kabaja. Wayta inni dhufe agartee Nabi Muhammad bakka jabduu isa teeysa darajaa isaa ol fuudha. Ammalleen Abdallaan ilma Maktuumii yeroo Nabi Muhammad jihaadaaf deemu namni Nabi Muhammad irraa naa'iba ta'ee bakka bu'ee magaalaa Madiinaadhaa bulchu akka itti aanan moototaa irraa bakka bu'utti namni bakka bu'u gaafa san Abdallaa ilma Maktuumiiti. Magaalaa Madiinatti taraa hedduu irraa bakka bu'e. Nabiin isa ganda dhiifatee isa bakka buufatee deema duuba. Abdallaa ilma Maktuumii nama akkanaati duuba. Kanaan waliin dheebotaa namaati jedhan. Dheebotaa namaati. Gaafa tokko Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa aayata buuse. Ta maal jettu? Laa yastawi alqaa'iduuna min almu'miniina. Aayata akkana jettu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa buuse. Aayata akkana jettu Rabbiin buuse. Yeroo kanaan keessatti aayanni kun yeroo bu'u Zaydi waan jedhu agartee luuyti kiyya luka Nabi Muhammad jala jiraa jedhe. Gudeenni kiyya gudeeda Nabi Muhammad jala jira, gudeenni Nabi Muhammad na gubbaa jiraa jedhe. Anaa haala kanatti jiru aayanni kun gad bu'ee jedhe. Nabii keenna akkaan itti ulfaataa wahyiin agartee kaa itti gadi ulfaateeti luuyti nabii keenna akka malee natti gadi ulfaatee jedhe. Ajaa'ib! Akka malee natti gadi ulfaatee jedhe luuyti Nabi Muhammad. Yeroo kanaan keessatti aayanni kun bu'ee jennaan waliin qixxaawan warri taa'anii fi warri jihaada deeman jetti aayanni. Mindaan isaanii tokkoo miti, waliin qixxaawanii warra jihaada deemetu isaan caalaa jetti aayanni. Waytima kana Abdallaan ilma Maktuumii namni akka keennaa hoo yaa nabii Rabbii jedheen duuba. Bira taa'utti jira. Jaalannee hafutti hin jirru, ija hin qabnu, akkam taana jedheeti namni akka kiyyaa hoo yaa nabii Rabbii jedhee dheebote duuba. Rabbiin dheebuu isaa argee waytima san aayata biraa itti dabalee buuse. Rabbiin battalumatti inni akka jennaan wahii nabii kennatti gad deebi'e. Maal ka jedhu? Laa yastawi alqaa'iduuna min almu'miniina jettee dhaabatte aayanni. Eegasanii immoo ghayru uli darari, warra rakkoo qaban malee, warra luka hin qabne, ka ija hin qabne, ka gurra hin qabne, ka agartee ka dadhabaa ta'an, warroota agartee humni isaanii hir'uudhaa, warra kana malee jette aayanni dubbatte, warra dararaa qaban, warra rakkoo qaban jette. Warri kun immootuu irra dabree fi Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa galata ni qaban, dadhabbii fafan malee jaalatanii hin hafne. Abdallaan ilma Maktuumii guyyaa sanirraa eegalee onnee isaa keessatti waa argamanii jedhan. Maaltu argame? Jihaada deemu malee hin taane wanni jedhu agartee ka onnee isaa keessatti argame. Kama Rabbiin akkana jedhee gidee isaa laalee Rabbiin isaaf dubbate kanumaan waliin quufuu didee jedhan. Haga jihaada deemee achi keessatti shahiidutti Abdallaan ilma Maktuumii quufuu dide duuba. Ajaa'ib! Namni bal'aan akkamitti deemee shahiiduu hedda dhiiroo. Duuba zabanni akkasii isaaf dhufe jedhan. Zabanaa Umar ibn al-Khattaab eega nabiin keenna addunyaarraa gale Abbaa Bakrii qabate, Abbaan Bakrii addunyaarraa gallaan Umartu qabate. Gaafa Umar qabatee hijrarraa ganna 13 ummanni Faarisii agartee jeeshii isaanii qopheessan. Jeeshii akka malee agartee kaan walitti qabataniitii lolaaf kurfeessanii gadiin dhufan. Namni agartee biyya Faarisii lolchiisaan biyya Faarisii Musannaa ibnu Haaris Shaybaanii nama jedhaniini radiyallahu anhu wa ardaahu. Gaafa Abbaan Bakrii dhufe, Abbaan Bakrii du'e jechaadha, Umariin agartee jeeshii naa barbaadi jedheen, jeeshii naa eda'i jedheen, waraanni Faarisii na guddate. Huduuda Faarisii irratti agartee lolchiisaa ture inni. Ummata Faarisii akka agartee daangaa ummata Muslimaatti asin qaxxaamure namni dhoowwaa ture isa. Gaafa san waraana jechaadha agartee Umar ajajee fi Ummanni agartee hedduu lafa Faarisii kana deemuu fageenni illee waan biraati. Ummanni illee ummata xabi'aa waliin beeyne, ka afaan waliin beeyne. Faaris illee dawlaa guddoo beekamtuu sanii baay'ee ittiin gammanne waraanni agartee muslimaa garas deemu. Waraanni ni xiqqaatee namni garas deemuudhaaf of kennuu dide. Taraa sadi Umar lallabe. Eega sanii sahaabdichi nabii kennaa lafaa ka'e duuba. Abu Ubeydaa ibnu Mas'uud namni jedhaniin. Inni kun lafaa ka'e achirratti ummanni illee agartee ka walii galanii lafaa ka'anii haala kanaan agartee gara biyya Faarisii qaceelanii waan inni dura nama harka baasee ta'eef jecha Umar agartee isuma hogganaa godhe. Isuma hogganaa godhe Umar ibn al-Khattaab. Akka sanitti ka'anii biyya Faarisii dhaqanii waraana musannaatti dabalamanii waraanni walitti makamee injifannoo taraa hedduu argamsiisee ummata Faarisii biyyoota Arabaa ka isaan qabatanii uf jalatti agartee kolonii isaanii jalatti jirtu harka ummata muslimaatitti deebisanii waraanni Faaris kana dhagahee jennaan injifannoo argate waraanni agartee muslimaa jechaa dhageennan waraana humni isaa akka malee guddaa hogganaa jabaa waliin erganii yeroo kanaan keessatti waraanni lamaan waliif hiriiree guyyaan kun guyyaa jabaa ta'e argame duuba. Seenaa keessatti taarika islaamaa keessatti eega duula Uhudiiti. Duula Uhudii ka gaafa nabiin keenya jiru sahaabaa 93 gorra'an eega gaafa saniiti cabnanni guddaan balaan musiiban buute ummata muslimaatitti eega gaafa saniiti tanat deebi'ee jedhan. Waraana Jisrii jedhanii ka dildila gubbarratti wal qunname waraana Abi Ubeydaa ilma Mas'uuditiin hogganamu yeroo agartee waliif hiriiraniin keessatti dildila jidduu jira, bishaantu jidduu jira. Waraanni warra Faarisii xalayaa barreessee itti ergee nutuu sitti achi ceeya moo situu nutti achi ceeya jedhaniin Abu Ubeydaan. Yeroo kana agartee musannaan faati warroonni agartee ka Faarisii wal lolaa turan warri kibraa lolaa qaban ka dandeettii lolaa qaban isaan nutti asi haa ceeyanii isaan kaa'inaa warra amanamoodhaa miti dildila irratti agartee osoo nuti achi hin bahin nu hanqisuu dandahanii jedhanii isaan nutti as haa bayanii jedhanii mala kana lafa kaayan. Abu Ubeydaan andabeessaa mitii jedhe. Ummanni muslimaa jagnaa jedhe. Jagnummaa keenya agarsiisuu qabnaa nuti itti ce'uu qabnaa jedhe isaan nutti as hin ceeyanii. Duuba ra'iisaati baay'ee dura dhaabbatanii ummanni muslimaa dubbii san osoo hin jaalatin hogganaa kilaafuun hin ta'uuf jala deeman duuba. Jala deeman itti kakate agartee qaalii na gootan malee jedhee agartee kaa gama itti ceena. Yeroo kana ummanni agartee Yahudaadhaa ka isin beeytan ummanni Faarisii ka isin beeytan wayta isaan dildila gubbarra gahanii dildila walakkaa gahan ummanni muslimtoota osoo gamatti illee achi hin ce'in duubatti illee ka deebi'uu hin dandeenye achirratti iyyatti roobsuu eegalan. Waraanni muslimaa akka itti loluu hin dandeenye duuba loluu hin dandeenye osoo isaan gama hin ce'in kiyaanaa itti dalagan duuba. Nutti as ce'aa isin hin tuynu jedhanii wayta isaan gama ce'an osoo isaan dildilli dheeraadha duubaa itti hisaabatanii fuulduraan agartee ka achi bayanii walakkaa kanatti itti roobsanii nama hedduu irraa fixan. Akkasumattuu akka ta'e ta'ee waraanni agartee gamatti ce'ee wayta waraanni gamatti bahe namni haga irraa dhumee dhume ummanni Faarisii guyyaa san arba qabatanii gad dhufan waraanni muslimaa takkaa agartee arba namaan lolu yeroo duraatiif gaafa san argan duuba. Arba namaan lolu yeroo duraatiif gaafa san argan hin beekan duuba. Arba agartee fidatanii dhufan arbi sun agartee ummatatti qaceele baay'ee agartee ka ummata muslimtootaa miidhe. Abu Ubeydaa niitiin isaa agartee ka manaaba agarte eda keessatti manaaba akkanaa arge jettee itti himte bes shahiidummaa arganne jedhee ganama lafaa ka'ee jeeshii isaatitti lallabe yoo an du'e ilmi kiyya guddaan hogganaa haa ta'u yoo ilmi kiyya du'e ka guddaa ka itti aanu hogganaa haa ta'u yoo inni ka du'u taate ilmi kiyya ka sadaffaa hogganaa haa ta'u yoo inni ka du'u taate obboleessi kiyya hogganaa haa ta'u jedhe. Achi booda immootu ummanni muslimtoota abbaa feetan filadhaa jedhe. Maaliif jennaan akka shahiidu achumarra beeke manaaba san irratti maatiin guutuun jechuu. Waytima kana agartee kaaniitiin manaaba agartee itti himtee ganama abbaan Ubeydaadhaa akka sanitti ni seene arba achii as deemu guddicha agartee hogganaa arbaa ka ummata muslimaatitti qaceele isaan lola isa ajjeesa jedhee fuulduratti dabre arba ajjeesuu hin dandeenye arbi qoffeen dhahee uf duratti lafaan dhahee qoma isaatirra dhaabbatee Abu Ubeydaa ilma Mas'uudii hogganaa jeesha muslimaa ajjeese duuba. Yeroo kana agartee ilmi isaa alaabaa fudhatee dura qaceelee ni ajjeefame. Ilmi itti aanu akkasitti dura qaceelee ni ajjeefame. Ilmi sadaffaa akkasitti dura qaceelee alaabaa fudhatee ni ajjeefame. Maatiin agartee Abu Ubeydaa abbaa Ubeydaa waliin achi dhumatte jechuudha. Yeroo kana agartee obboleessi isaa fudhatee dura qaceelee ni ajjeefame obboleessi illee. Hogganaa dhabe ummanni muslimtootaa bakka sanitti. Yeroo kana ummanni muslimtootaa gariin baqachuudhaaf gama duyda duubaa gara galan. Gosti agartee ka Abu Ubeydaa ilma Mas'uudii akkamitti hogganaan keessan du'ee agartee duubat deebi'an jettee warri itti aanu ka'aanaa isaanii alaabaa lafaa fudhatanii dura qaceelan. Osoo haala kanaan deeman osoo kuun illee du'u, osoo kuun illee itti aanu, osoo kuun illee du'u, osoo kuun illee itti aanu, ilmaan abbeerota isaa namni agartee ka adadni isaanii haga hin qabne achi dhumate duuba. Yeroo kana keessatti amriin akka malee jabaatee jennaan ummanni duyda duubatti baqachuu feenan namni tokko gosa isaa irraa gosti teenna agartee fixxaniiti ufii baqattanii jedhee dildila agartee kaan mure duuba. Dildila muree jennaan ummanni waytii baqatee agartee fiigee dhufu dildila kanarraan achi yaa'anii bishaan guddaadhaa gara bishaanitti hin ce'uu hin danda'anii. Ummanni dildila cite kana gubbaa dhaabbateeti akkasitti namni 2000 bishaanitti dhumate duuba. Yaa subhaanallah, musiibaa guddoo. Yeroo kana keessatti Musannaa ibnu Haaris Sheybaaniin hogganaan agartee ka zabana dheeraaf huduuda Faarisii irratti lolaa ture jeeshii haga tokko fudhatee waraana Faarisii dura dhaabbatee ummata kaaniin immoo dildila kana ijaaraa jedheen duuba. Yeroo kana agartee ka dildila kana ummanni ni ijaaree inni immoo tuu waraana kana achitti qabee waraana hagana guddatu ka muummee hin qabne kana fuuldura dhaabbatee haga dildila kana tolchanii akkasin lolaan. Waraansa jabaa waraaname, waraana hammana hin jedhamne waraaname. Haa ta'uuti ummanni agartee ka dildila ijaaranii akka ummanni nagaha ba'u godhe hagatti hafte. Haala saniin eeganaa waraanni adda dhaabbate achirraa agartee ka'anii duyda duuba deebi'anii ammallee waraana haarawa qopheessitee jarri agartee ka achirraa waraana san waraana muummee hin qabne ka hisaaba hin qabne waraana 140,000 yeroo duraatiif eeganaa waraanni 100,000 biraatti dabalamee 240,000 waraana haganaa kurfeessitee ummanni Faarisii ka qarallee namni irraa dhummate namattii haga haftee guutuu fixuudhaaf agartee yeroo jeeshin isaanii gaddacha'utti Umar ibn al-Khattaab agartee ka oduun xalayaan itti dhuftee dubbii kanaaf Umar daddafee labsa ariifachiisaa hatantamaa agartee labsa baasee namni agartee ka dandeettii lolaa qabdu narraa nafin, ka dandeettii darbannaa qabdu narraa nafin, ka dandeettii yaabbii qabdu narraa nafin, ka dandeettii xiyya tolchuu qabdu narraa nafin, ka dandeettii eboo tolchuu qabdu narraa nafin, ka mala qabdu, ka raa'ii tokko qabdu, namni muslimaa ka waan tokkoon nu tumsuu dandeettu tokko narraa nafinaa jedhe duuba Umar. Kallattii jirurraa ummanni agartee jeeshin muslimaa bakka jiru ka kallattii adda addaa lolaa jiru cufti agartee magaalaa Madiinatti dacha'e. Gaafa kana namni an seenaa isaa sii dubbatutti jiru Abdallah bin Ummi Maktuum ka ija hin qabne kun dhufe duuba waraana kana keessa. Waan jedhe, yaa ummata muslimtootaa anillee waan isin gargaaruu qabaa na fudhaa jedheen duuba. Waan biraa hin danda'u ani ija hin qabu, alaabaa agartee ka qabadhee alaabaa ummata muslimaa qabadhee jidduu jeeshii kaafiraatii fi jidduu jeeshii muslimaa dhaabbachuun hin dandahaa jedhe. Du'aan malee na harkaan fuudhanii jedhe. Du'aan malee anaa jiraadhaa na harkaan fuudhanii jedhe. Allahu akbar. Yeroo kana agartee qaaqissaan keessi dheeraadha isinirraa gabaabsaa sa'aan qabnu hogganaa jeeshaa Sa'aadii ilma abbaa Waqaasii godhanii waraana san ka sila Umar hogganuu fedhu Umariin hambisanii Abdurrahmaan bin Awfii faa hin ta'u dubbiin kun jedhanii akkasitti agartee waraanni dhufe walqunnamtiin waraana sanii agartee kaa Qaadisiyyaa gubbatti ta'ee biyya Iraaqii kana haala kanaan yeroo waraanni walqunname wal fuuldura dhaabbatee hirayre dubbiin keessi dheertuudha. Abdallah bin Ummi Maktuum ufii huccuu uffatee ufumaa uffilee osoo namni tokko isan filin dandeettii biraan qabu dandeettiin an qabu kana jedhee alaabaa fudhatee fuulduratti bahe duuba. Allahu akbar. Allahu akbar. Abdallah bin Ummi Maktuum haafizni Qur'aanaa sun akka malee garaa nama nyaata duuba. Yeroo kana agartee kaa waraanni guyyaa tokkoof lolee, guyyaa lamaaf lolee, guyyaa sadiif lolee, guyyaa afraffaa sa'aa zuhrii boodatti agartee kaa injifannoon argame. Guyyaa afran kana guutuu waraanni muslimaa wal tooyachuu hin dandeenye. Halkanii guyyaa raahan keessatti hin jiru. Waraana ka akka Qaaqaa binu Amri Attamiimii faa, Rabbi isarraa haa jaalatu, warri agartee ka Shaamiin jiranii biyya Shaamii irraa xalayaan itti dhayxee akka waraana kana dhaqqaban, akka waraana kanatti dabalaman godhaman. Waraanni Sa'aadii waraana 30,000 magaalaa Madiinatti irraa bahe karaa kanarraa waraana ufitti dabalatee osoo deemu waraana 36,000 ta'e, waliigalli waraana isaa 40,000 caalu. Waraanni agartee kaafirtoota immootu ka awwala bahe waraana 140,000 edaasaa duyda duubaa argatee waraana 240,000 ta'ee argame. Duuba haala kanaan lolli akka malee agartee kaa gadi duude walitti. Yeroo kana ka akka Qaaqaa binu Amri Attamiimii guyyaa duraa chaansin isa dabree guyyaa lammaffaa irratti dhaqqabate. Sa'aadillee ni dhibame, agartee kaa waraana kana geggessuu hin dandeenne. Dhibee agartee kaa farda yaabbii isa dhoorgu, ka ciisa isa dhoorgu, ka dhaabbata isa dhoorgu dhibame. Yeroo kana agartee kaa qoma isaa fuudhee fooqii gubbarratti ol bahee boraatii jala kaahanii achirraa akkanatti gadi ilaalee achirraa ummata hoogganaa. Inni ajaja namatti dabarsaa, namtichi inni itti dabarsu Kaalid jedhama. Achi inni agartee waraana wagganee bifa kanaan waraanni agartee muslimtoota gaafa san lolaa oole. Duuba yeroo dhufe Qaaqaa binu Amri Attamiimiin Sa'aadin itti goree salaamuu hin dandeenye. Yeroo maleedhaa wal fuuldura kallattii walii dhaabbachuutti jiranii guyyaa duraa callaa taraa 30 seene jedhan waraana keessa. Guyyaa awwala dhufe callaa taraa 30 seene jedhan agartee waraana keessa. Walitti bu'iitii waraanaa kallattii adda addaatiin waraanni agartee muslimtootaa kallattii bitaatilleen hogganaa qaba. Ka bitaa kana duuballeen agartee hogganaa biraa jira. Kallattii mirgaatilleen hogganaa jira. Hogganaa bitaa agartee mirgaa kana duyda duuballeen hogganaa jira. Waraana agartee fuunduraa kanallee akkasi. Ka walakkaa kanallee akkasi. Ka duyda duuballee akkasi. Bifa addaatiin hiriirsan gaafa san. Akkanumaan waliin ummanni Faarisii mala baasanii waraanni agartee muslimtootaa gosa takka agartee akkuma isiititti dhaaban. Fakkeenyaaf Baniin Tamiimii akkuma agartee gosa isiitiin dhaabbatti jechu. Baniin Sa'aadillee akkasumatti gosa isiitiin dhaabbatti. Cuftuu gosti agartee ka kallattii tokkoon dhaabbatti. Gosa takka irratti gizee takka agartee humna isaanii godhan jechuudha ummanni agartee Faarisii. Akka guutuun guututti gosattii san dhabamsiisan jechuudha. Haala kana fa'a dalaganii guyyaan duraa guyyaa agartee Armaas jedhamaa. Guyyaa kana keessatti lolli jaba deeme. Guyyaa arbaan agartee isaan ummata muslimtootaa baay'ee miidhanii. Guyyaa lammataa taarika agartee guddaa deeme. Immoo hoggantootiin muslimtootaa gaafa kana maasha Allah, Rabbi isaanirraa haa jaalatu, warra lola akkaan beeku jira. Ka jiraa namaa qabee agartee fuulduree jeeshii muslimaa fidee onnee ummata muslimaatitti godhuudhaaf mataa isaanii cabsee waraana agartee kaasee fi kokkee keessa kaahee agartee keessaa muru akka Ma'adii Karibaa fa'a. Umar gaafa agartee dubbii kana dhagahe akka inni itti lolu seeyfiin isaa seeyfii addaa jedhanii itti himan. Umar waan jedhe, mee seeyfii tanteessan ergi, gama kiyyatti ni laalaa jedheen. Waytii achii seeyfii isaa inni itti erge, seeyfii isaa laalee, seeyfiin tee seeyfii namaatiin garaagarummaan qabdu maali jedheen. Situu na gaafateemi jedheen, seeyfii naa ergi jette malee harka agartee seeyfii saniin dalage wayi naa ergi jette jedhe. Dhundhummee nan gaafannee jedheen, dhundhuma tiyyata agartee seeyfii san hojjachiifte. Seeyfii callaa na gaafatte. Maaliif jennaan agartee kaa seeyfiin ufii waan dalaydu akkuma agartee gaafa duula Uhudii keessatti Zubayr bin Awwaam jagnicha agartee warra mushrikaa tokko waytii inni achii as bahe seeyfii isaa qabatee waytii seeyfii isaatiin dhahu kooraa fuuldurarraa dhahee mul'ii isaa walakkatti addaan baasee kooraa duyda duuballee ciree dabarse achitti. Waytii kana ummanni seeyfiin isaa seeyfii akkami jennaan, akkami seeyfii faarsitan jedheen, agartee kaa dhundhuma kiyya irree tiyya dhiiftanii. Seeyfiin ufiin uf dalagee jedheen duuba. Akkasanii duuba gaafa san jagnooti akkanaa kanniintu keessa jira. Akka Qaaqaa binu Amri Tamiimittu keessa jira. Duuba agartanii warroota waraana keessatti gahee gurguddaa qabantu jira. Haa ta'u, hinjifannoon kan ummata muslimaa ta'ee argame. Boodarra eega guyyaa afuriiti jechuudha. Ummata muslimtootatirraallee nama hedduu dhume. Warra dhume san yeroo duyda duuba deebi'anii toohatan du'aa isaanii keessatti namni argame. Eenyunni nama an seenaa isaa isinii himu kana ka kunoo ija bal'aadha. Abdullaahi bin Ummi Maktuum alaabaa qabatee ka waraana agartee muslimaatii fi kaafiraa jidduu dhaabbatee. Akkasitti ofirraa beekee hin deebisu, ajjeefamee dhiiga isaa keessa gangalatu itti dhufan duuba. Yaa subhaanallah. Isinii galee haala kanatti agartee ka Abdallaan binu Ummi Maktuum ajjeefame, Rabbi isarraa haa jaalatu. Guyyaa san wareegame hamilee isaa ka yeroo dheeraadhaa ka gaafa Nabi Muhammad jiru Rabbiin aayata itti buuse hawwe guyyaa kanatti gahe jedhaniin duuba. Akka kanaa duuba, jazaakumullahu khayran, barakallahu fiikum. Seenaan isaa asitti nu hobba'a. Asiin dura gaafa tokko hoggansa agartee Nu'umaan binu Muqarrin jalatti agartee wareegame isiniin jedhe, bakki sun dogongoraa. Hoggansa agartee Sa'aad binu Abi Waqaasii jalatti guyyaan agartee amma Abdullaahi binu Ummi Maktuum agartee ajjeefame kun jechuu. Kan Nu'umaanillee immootu yeroma kana walumatti aanaa martuu agartee duuluma Faarisii kana immoo gaafa saniimi gaafa kana gaafni Abdallaan agartee wareegame jechuudha. Wajazaakumullahu khayran, barakallahu fiikum. Sa'aan salaatallee duuban nutti dhufe, darsii keenya asumatti dhaabna insha Allahu ta'ala. Irra hedduu agartee karaa Feesbuukatiin heddummaattanii jirtanii, karaa peejii kanaan namni xiqqaadha. Karaa peejiitiin goottaa, barakallahu fiikum. Uf dura darsiin keenya peejii gubbarratti deebi'uun ni mala. Maqaan kanuma, maqaan tokkoma, ka Feesbuukatii fi ka peejillee maqaan tokkoma. Immootu profaayilaa wal dhaba malee. Ka agartee Feesbuukaa profaayilli isaa agartanii kitaaba. Ka immootu peejiidhaa kana profaayilli isaa suura makiyya gubbaa jira. Saniin agartee ka achirra dhuftanii achirratti seena, jazaakumullahu khayran. Ka lammataa ka isinitti dhaamu waa'ee salaataa wudu'a irraa jalqabnee wudu'a kan amma agartee xumurree jirra insha Allahu ta'ala. Waan takka takka irraanfanne yoo ta'e malee suni gaafii keessatti isinii deebi'a. Wanni sun karaa agartee yuutuubii kiyyaatiin maqaan sunilleen kanuma, karaa yuutuubiitiin hordofaa. Akkaataa wudu'aa kutaa tokkoffaa, akkaataa wudu'aa lammaffaa, akkaataa wudu'aa sadaffaa, akkaataa wudu'aa afuraffaa, shanaffaa jennee haga taamuu maatii irraa dubbannee jirra. Insha Allah isa san hordofaa, qaceelatti baradhaa. Waa'ee salaataa gama saniin oofu jirra insha Allahu ta'ala. Amma takbiirtaa irraa eegallee haga tasliimaatti kitaaba Sifatuun Salaati Nabii sallallahu alaihi wasallam jedhu san irratti hirkanne, akkaataa nabii keenna, akkaataa nabiin keenya itti salaata irratti deemne akka ibaadaan teenna toltu jedha. Karaa biraatiin darsii kana yeroon isaa yeroo kana yeroo gad dhaabbataadha insha Allahu ta'ala. Yeroo kanatti itti yaaddanii jala deemattanii akka isiniin jedhe san daftara bitattanii maqaa nama an dubbadhu yeroo duraatiif barreeffatuu qabdan. Tana callaa isinii dhaama. Yeroo agartee jalqaba kun maqaas gubbattillee isinii barreessee jira. Akkasitti barreeffattanii waan tokko tokko agartee keessatti barreessitan. Yeroo hedduu agartee seenan sahaabadhaa wal keessa deebi'a. Fakkeenyaaf gaafa amma agartee duula ammaan kana dubbannu ka Qaadisiyyaa kana keessatti jagnootiin muslimaa ka wareegamte isaaban qabdu. Isinii galee isaaban qabdu. Nama agartee hisaaban qabne gaafa taarika nama sanii dubbannu laazimaa Qaadisiyyaa kanatti deebi'aa oolla. Waan gurrarra isin deddeebi'uuf jecha ni haffazdan duuba. Waan gurrarra isin deddeebi'uuf jecha taraa hedduu. Gaafa Yamaamaadhaa yoo duula Yamaamaadhaa dubbanne seenaa nama tokko yoo kaafne seenaan achiin nu dhaqa. Yoo achi gahe ani irrumaa dubbadhaa. Waan irraa dubbadhuuf jecha waan kana haffazuu dandeettanii. Yeroo hedduu agartee duula keessatti argame duula sahaaban nabii kennaa, fakkeenyaaf nabiin duula 29 duule. 29 kana keessatti sahaaban agartee ka wareegamte yeroo kaafnu duula 29 kana laazimaa agartee nama agartee yoo nama tokko kaafne jechaadha duula Uhdii nuun dhaqa, nama tokko kaafne Qaadisiyyaa nuun dhaqa, nama tokko kaafne duula Kandaqii nuun dhaqa. Waan itti deddeebi'aa ooluuf jecha ni haffazdan. Maqaa callaa addaan qabachuu, yoo maqaa addaan qabattan wanni biraa isin hin dhibu. Maqaa addaan qabattan, maqaa nama sanii yoo barreessitan, nama tokkocha kanatuyyuu duula Uhudillee dhaqee jira, Badrillee dhaqee jira, Kandaqillee dhaqee jira, Qaadisiyyaallee dhaqee jira, Yamaamallee dhaqee jira, Yamruukillee dhaqee jira. Nama akkanaa fa'a jira sahaabdichi. Yeroo akkanatti dubbannu seenaa isaa yeroo kaafnu duula Yamruukii yoo dhaqe duula Yamruukii haga tokko irraa dubbadhu malee biran dabru. Maal akka inni ta'ee fi eenyuuf eenyu akka wal lole, Ruumii fi ummata muslimaati moo, Faarisii fi ummata muslimaati moo, mushrikaa fi ummata muslimaati moo, maal akka isaan ta'an waan dubbadhuuf jecha nama san maqaa isaa qabattan yeroo sanitti agartee waa'ee duulaa kan keessa deemu kana ittiin cinqatinaa, isinii galaa deema waan yeroo hedduu dubbadhuuf jecha. Akkana, jazaakumullahu khayran. Maqaa qabachuun immoo isin fayyada haffazuudhaaf jechuudha. Haffazuuf isin fayyada duuba. Akkanaa kun nasiyaa kiyya insha Allahu ta'aalaa karaa gabaabaan akka ilmitti geettaniifin isinii dhaame. Immootuu hordoffii keessan guyyaa cufa yoo agartee akkanatti sagantaa keessan godhattanii yeroo kana namni jala dabrellee viidiyoo kanarra deebitanii dhageeffattan isin gargaara. Afaan keessaniin ka isin barsiisu jiru karaa gabaabaadhaan agartee seenaa sahaabdotaa kana barachuutti geettan. Seenaa sahaabaa barattan taanaan immoo ilmii rabbii insha Allahu ta'aalaa haga tokko barattanii jirtan insha Allah. Kitaabni agartee seenaa sahaabdotaa kan barreessini jira. Ka kurnan warra jaannataan gammachiifamanii ni jira. San ka agartee akka itti isinii hirree isin dhaqqabsiifnu dhabnee waan jirruuf jecha mala itti dhahu jirra. Karaa agartee biyyaa geegessee achitti agartee firiidhaan hiruudhaaf yoo rabbiin aalamaa fedhe yaada kanarra jirra. Insha Allahu ta'aalaa akkasiiti rabbi haa laaffisu. Immootu kurnan warra jaannataa kanallee ganaa barachuu teen. Yoo seenaa agartee abbaa bakriitis seenne, seenaan abbaa bakrii kophaa isaatitti kitaabaa gana ga'u. Kitaaba kana ni gartaniimi. Kitaaba gana ga'u seenaan abbaa bakrii, seenaan umarii kitaaba gana ga'u, seenaan usmaanii kitaaba gana ga'u, seenaan aliyyii kitaaba gana ga'u. Keessaa bahuun baay'ee ulfaata. Haa ta'uuti immoo murannoo keessan laallee itti deemna insha Allahu ta'ala. Murannoo keessan laallee itti deemna. Jabaadhaa insha Allah. Karaa gabaabaadhaan yoo afaan Arabaa dubbanne amma wanni kun sa'atii nurraa fixa. Afaan Oromootiin akkanatti yoo oofne darsii guyyaa 2-3 barannu yeroo gabaabduu keessatti barachuu dandeenya jechuudha. Darsii guyyaa 2-3 barannu yeroo gabaabduu keessatti cuunfaa dubbiidhaa agartee afaan isin kaa'ee isin biraa deema insha Allahu ta'ala. Akkana wajazaakumullahu khayran barakallahu fiikum. Nambara kiyya as gubbatti isinii barreessee jira gama maraanu insha Allah itti dhihaadhaa isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ma'assalaamu ila liqaa.